Magaala Finfinneetti wagga waggaadhaan sagantaan hojii tolooltummaa diriirfame irratti hojjetama. Waggaa baranaas akka magaala Finfinneetti dargaggoonni hedduun hojii tolooltummaa irratti bobba'uun dameewwan hojii garaagaraan hawaasa isaanii akka tajaajilan taasifamaa jira. Dargaggoo Zariyuun Bookine dargaggoo hojii tolooltummaan iddoolee magariisaa misoomsuu irratti bobba'uun hojjechaa jirudha. Dargaggoo Zariyuun waggaa tokko oliif tolooltummaan naannoo magariisaa miidhagsuu irratti kan argamu waggaa ta'u, kunis jaalala biqiltuuwwaniif qabu akka ta'e dubbata. Biqiltuu kunuunsuu jechuun akkuma ilma namaa kunuunsan qulqullina isaa, haala isaa, jireenya isaa kamiyyuu lafti isaa gabbatee haala kotkotaa isaa hunduma isaa hojjechaa jira. Tola ooluun miira jaalalaa irraa madduun namootaaf gocha gaarii oolu waan ta'eef gammachuu fi aaragalfii sammuu kan namaaf kennudha jechuun jiraattonni magaalaa hojii tolooltummaa irratti bobba'anii hojjechaa jiran dubbataniiru. Kunuunsa naannoo irratti biqiltuu dhaabuu irratti ashaaraa magariisa dhiiga kennuu irratti yookiis immoo dhiiga arjoomuu irratti kanneen kana kanarratti hojjette hawaasa keellee yoo tajaajilte dhukkubsataa tokkollee yoo fayyise miira gammachuu sitti dhaga'amaan hawaasa kee kana bara akkasii kana waan akkasii hawaasa keeyaaf godheef hin jira. Jechuu dandeessan booddee maallaqatti dhufuu dandeessa jechuudha. Bazii midirama sitnori aqima dakkaama yoonutin mardaat. Biyya lafaa kanarra yeroo jiraattu namoota harka qalleeyyii deeggaruun gammachuudha. Nama birattis waaqa birattis hojii fudhatama qabuudha. Kanaaf tola ooluun jaalala jedheen ibsa. Tola ooltummaan jaalala biyya keenyaaf qabnu karaa itti mirkaneessinu keessaa isa tokkodha kan jedhan tola ooltonni kunneen jaalala qabnu gochaan argisiisuuf hojii tola ooltummaa irratti bobba'aniirras jedhaniiru. Biyya kee jaalachuuni. Tokkoffaa ofirra dabartee ofii of taatetti biyya keetiif taataafi biyya keetiif ta'uudhaaf immoo jaalala biyya yoo agarsiistu biyya kana keessatti waan biyya kana keessatti hojjetamuu danda'u yeroo humna qabtoota akka dargaggeessa tokkootti waan biyya kana madaaluu danda'u waan saba barsiisuu danda'u waan saba tokkoomsuu danda'u waan diinagdee saba kanaa ol kaasuu danda'u irratti yoo tola ooltummaa hawaasa kanaaf hojjette jaalala biyya agarsiista jechuudha. የለውጥ መንግስት ከመጣ ወዲህ የተሻለ የበጎነት አመለካከት ከብዙ ወጣት ከብዙ ሰው አምሮ ውስጥ ተቀይሯል። Mootummaan jijjiiramaa erga dhufee as ilaalchi tola ooltummaa fooyya'aan dargaggoota hedduu keessatti uumameera. Tola ooluun jaalala qabeenyaa fi biyya jaalachuun dubbachuu osoo hin taane gochaan agarsiisuu akka ta'e tola ooluurraa baradheera. Bagguu masraat tilliq nagar nu agarin damoodad nu. Tola ooltummaan biyya jaalachuudha. Fakkeenyaaf biqiltuu yeroo dhaabnu biyya keenya kunuunsina kun ammoo jaalala biyya keenyaaf qabnu ibsa. Baatiin gannaa yeroo manneen barnootaaf yuunivarsiitiileenis itti cufaman waan ta'eef dargaggoonni yeroo boqonnaa isaanii hojii tolooltummaa irratti bobba'uun gocha uumaaf nama biratti eebbifamaa ta'e hojjechuun biyyaaf hawaasa isaanii tajaajilu akka qabanis ergaa dabarsaniiru. Dargaggeessi kamiyyuu amma mana taa'u amma mana dhugaatii waan isan madaalatti sa'aati isaa dabarsu. Sooshaal miidiyaa madaala irratti amma isaati isaa dabarsu osoo hojii waan akkasii kana egereef dhaloota dhufu lafa kaa'ee dabarse yeroo boqonnaa isa kanatti baay'ee gaariidha. Egereef illee fuulduratti ilaalee miira gammachuuf fuulduratti horuu danda'a. Hulluun wottaatti yeraasuun ashaaraa. Dargaggoon hundi ashaaraa isaa kaa'ee osoo darbee jedhee namana. Hojiilee tola ooltummaa hundaan ashaaraa kaa'achuu dandeenya. Kanaaf dargaggoonni hojii kana irratti akka hirmaatan waamichan dhiyeessa.